إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من النار. نعم ربي كإنة الراك إني تولنت أولي طاعة إساء كيستي دين إساء خدمة كيسن أولتو دوبا إرى الآن النعمة دا نعمة علمي شريعات شاغلو ربي كإن نعمة تنرتها ترسيس دوبا علمي شريعات إرى الآن علمي دا علمي عقيدات كتابا علمي عقيدة كيستي برتمو إرى كتاب العقيدة الطحاوية جدمو متني إرى ججبا متني ترى لكايما warra sunnaa biratti Xahaawiin isa keessatti aqiidaa warra sunnaa dubbate madhaba fuqahaa ulumaa'ii islaamaa irratti Abii Haniifaaf Abu Yuusufiif Muhammad ibn al-Hasan irratti kaayee jedhe waan isaan aqiidaa godhatanii irratti jiraatan duuba akka namni fahamutti jecha babbareedaadhaan kaayee jecha naman dhibne laafaa jechaatu. Kanaaf kitaabni kun itti yaaddayamee hiikamee baratamuun waan barbaachisaa taheef kitaaba kana insha Allahu ta'ala dheeressinee akka namni hifatu namni irraan fayyadamne godhuun maletti ammas gabaabinnaan waan namni bu'aa irraa hin arganne osoo namni bu'aa irraan arganne biraa deemuun maletti jedduu kanarratti yoo rabbiin kenna fedhe hiikkaa goona isa kana jecha inni fide daliila isaatiif sababaa inni jecha kana maalirraa fiduu danda'e ta'liila isaa dubbatu wajjin akkuma qara dubbanne kitaaba kana namni kaayee Xahaawii jenne inni ulumaa warra hadiisaa imaamman gugurdaa irraa lakkaayamaa maqaan isaa Ahmad ibn Muhammad ibn Salaama ibn Salama ibn عبد الملك الأزدي الحجري المصري أبو جعفر الطحاوي الحنفي ترجمان إساء كان جتشو وقاد بلما في صدومي سقل الرتي دلات رب رحمة إساء فاقلو علمائي هد الراك على إدوب إني أكسما علمائي هدتو إسر باي إسرت برته علمائي هدتو إسفارس أبو إسحاق كتاب طبقات الفقهاء كيستي أكجلو انتهت إليه رئاسة أصحاب أبي حنيفة بمصر علمائي ورى مذهب أبو حنيفة fiqirra jiraatanii yookaan fiqii fahaman irratti inni mataadhaa jedhe Misraan keessatti. Zahabiin akkam jedha man nadara fi tawaaliifi haadha al-imaami calima mahallahu min al-cilmi wa sacata macaarifi. Namni xiinxalee ilaale kitaaba inni kaaye kana kitaabban hedduu inni kaaye kanaaf kabiraallee namni kun cilmii guddoo qaba jechuu beeka cilmii bal'oo qaba jechuu arga. Akkasuma al-Badru al-Cayniin akki jedhe kitaaba Nukhabu al-Afkaar jedhu keessatti amma الطحاوي فإنه مجمع عليه في ثقته وأمانته وفضيلته التامة ويده الطولى في الحديث وعلله وناسخه ومنسوخه ولقد أثنى عليه السلف والخلف. مال جدا طحاوين علمائين الرت وليقلني جرا علمي قباتو إسات الرت نما أماناك أبو نما صدركا جبدوك أبو جتشو إساء بيكني الرت وليقلني جرا كيستو علمي حديثا كيستي أكسما مصطلح إساء علل إساء كيست ناسخة منسوخة كيستي harka ol aantuu qaba jechuu beekanii jiran. Kanaaf olumaa'iin warra salafaatiif ka khalafaallee warri duraatiif ka isaanii as dhufellee faarsanii jedhe. Olumaa'iin duuba warreen isa faarsan hedduudha. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Kitaabban inni kaaye kitaaba hedduudha. Sanirraa waan hadiisatti rarra'u akkasuma waan fiqitti rarra'ullee hedduu kaaye. Kitaabni isaa gugurdaan beekamaan Aljaamicu الكبير في الشروط شرح معاني الآثار صحيح الآثار السنن المأثورة العقيدة الطحاوية الشروط الصغير مختصر الطحاوي الأوسط مشكل الآثار في اختلاف الحديث. قروا كتاب قرين قد أباميت جرا قرين أمو كقات طبعمي طبع رأولي عالم كيس فجأيت جرا قرين كحقيونا كتبا. Bitaa harkaatiin jirutu jira jechuu maktabaa islaamaa keessa. Duuba rabbii keenna gargaarsifannee kitaaba in eegallaa. Kitaabni inni kaaye kun akkuma qara dubbanne aqiidaa warra sunnaa irratti kaaye. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa rabbii guddaatiin gargaarsifanneet rabbii rahmaan ta'e ka rahmata bal'aan wassafamu, akkasuma ka rahiimin ta'e rahmata isaa gabroota isaatitti ka geessu, abbaa fedhe ka rahmata godhuufiin gargaarsifadhee jalqabaa jechuu isaati. Haadhaa dhikru bayaani aqiidati ahli sunnati wal jamaa'a. Haadhaa kuni ka inni itti akeekaa jiru kun waan dhufuuf deemu kana aqiidaa warra sunnaatii jedhe. Aqiidaa jechuun waan qalbiin irratti muratee wanni kun dhugaa jedhee irratti rabbiin gabbaru aqiidaa jedhama. Ma'khuudhun min al-aqd wa huwa ash-shaddu war-rabtu bi ihkaam. Aslii lugaatitti waan hidhaan isaa tolteen aqdii jedhama. Qalbii irratti hidhee ka shakkii hin jirre, ka shakkii hin qabne, qalbii ufiitiin wanni tun dhugaadha jedhee irratti muratee waan jiruun aqiidaa jedhama. Duuba ka asitti fedhe ammoo aqiidaa warra sunnaati. Kanaaf ahlu sunnaa wal jamaa'a jedhe. Ahal jechuun nama waan takka qabatee yeroma takkallee irraan faaradha jechaa fi aqiidaa keessatti illee. Kanaaf isaan ahla sunnaa jedhaniin, sunnarraa yeroma takka hin faaraqan jechuudha. Yeroma takka addaan hin bayan, garuma isiin gorte goruu malee. Sunnaan waan rasuuli rabbii irratti jiraate alayhi salaatu wassalaam itti nama yaame karaa isaa. Wal jamaa'aa jechuun aslitti nama hedduun jamaa'a jedhanii, asitti ka fedhame al ijtimaa'i jechuudha. Warra ammallee sunnaa sanirratti walitti qabame. Ahlu sunnaa wal jamaa'aan warra waan rasuula fi sahaaban irra jiranitti harka marate, dalagaa fi beekumsaa fi aqiidaa keessatti illee. Duuba ahlu sunnaa wal jamaa'aa jechuun addan hafu. Namni warra sunnaa ta'uu hin danda'u yoo jamaa'aa salafaa waliin jiraate malee. Ammallee warra jamaa'aa ta'uu hin danda'u yoo sunnaa rasuulaa qabate malee. Kanaafuu ahlu sunnaa wal jamaa'aa jechuun addan hafu. Wanni warri sunnaa jedhamaniif waan sunnaa rasuulaa qabataniif. Wayta wal dhabanillee isirraa fudhatanii isitti deebi'an. Waan takka isirraa hin filatan, waan takka isii duran dabarsan. Sunnaa rasuulattu isaanitti murteessa jechaa fi aqiidaa isaaniitiif dalagaa isaanii keessattillee. Waan sunnaan qeebalteen fudhatanii, waan sunnaan deebifte raddii godhan. Kanarratti duuba walii galaniiti wanni isaan warra sunnaa warra jamaa'aa jedhaniif, warra jamaa'aa wanni jedhamaniif warra addaan bayee miti jechuu. Akkuma rabbiin keenna warra khilaafaa eeybeessetti arrabsetti, isaan warra kanaa miti, warra wal qabatee diin irratti waliin jiraatu. Duuba wal qabatanii waliin jiraatuun karaa rusultoonni rabbii irratti jiraatanii rabbiin isaaniif karaa godhe. Shara'a lakum min addiini maa wassaa bihi nuuhan walladhii awhaynaa ilayk wamaa wassaynaa bihi ibraahiima wa muusaa wa ciisaa an aqiimu ddiina walaa tatafarraquu fiihi jedhe. Diin kana keessatti adda babaatanii walin dhabinaa. Duuba aqiidaa warra sunnaa wal jamaa'aa ka jedhu namni biraa warri bid'aa keessaa baya jechu. Alaa madhabi fuqahaa'i ilmilla, akkaataan inni itti allafu karaa warra beeytota ulumaa'ii islaamaati. Madhaba jechuun karaadha, aqiidaa isaaniit irratti jechu. Fuqahaa'ul millaa jechuun inni itti baanu ulumaa'ii warra islaamaa. Almillaa hiya xariiqatu, karaa diin jechu. Millaa rasuula, waan rasuulli rabbii diin godhatee irra deeme. Duuba inni karaan inni irratti kaayu fuqahaa'a millaatii jedhe, ulumaa'ii diin jechu. Ulumaa'iin sadi: tokko aalama diin, aalima diin, diin qabatee diin itti nama yaama. Tokko aalimul ummaa jedhanii, waan namni barbaade qofa fatwaa namaa godhu, gara namni hedduun jiru laalee nama hedduu jala deemuu barbaade. Wa aalimu dawla, ka sadaffaa waan mootummaan barbaaddu laalee fatwaa godhaaf. Kanaafuu ka inni amma asitti baanu ulumaa diin jechu isaanirraa. Duuba ka inni maqaa dhaye tokko Abu Haniifaadha, Nu'maan ibn Thaabit al-Kuufii jedhaniini. Ka lammata Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim al-Ansaari jedhama. Ka sadaffaa Abu Abdillaah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybaani jedhama. Abu Haniifaan tokko warra imaamman afranii beekamaati. Awwala madaahiba afranirraa tokkoffaan ka duraa ka isaati. Waggaa 150 irratti du'e. Abu Yuusuf ammoo 183 irratti du'e. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybaaniin 189 irratti du'e. Laakiin wanni beekamuu qabu aqiidan inni kaaye kun waan jara tana qofarratti yookaan madhaba Hanafiyyaa qofarratti khaasiitii miti. Aqiidaa namni hundi irratti walii gale. Kanaaf ummanni islaamaa warri sunnaa aqiidaa keessatti kun aqiidaa Hanafii qabaa, kun aqiidan isaa Shaaficiyyiidha, kun aqiidan isaa Hanaabilaa, kun aqiidan isaa Maalikiyyaa hin jedhamu. Hundinuu tokkocha jechuu aqiidaa keessatti. Kanaaf inni warra irratti ilmii barate, karaa isaaniit irratti ilmii barate jechaaf gara fiqiitiin isaan jala deema jechaaf dubbate malee aqiidaa keessatti warri sunnaa wal dhabanii hin beekani. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin.